Guyyaa kaleessaa waan dinqii tokkotu ta'e. Innis immoo maalidha yoo isin jettan, kaleessa akkuma isin beektan faarfannaan albeema arfaffaa faarfataa Abrahaam Tarree Jabanni kee jedhu eebbifamee ture. Egaa eebba faarfannaa kanarratti wanta namni hin eegnee fi waan namni hin tilmaamne tokko ta'eera. Innis immoo egaa namni Waaqayyoo raajiin Masarat faarfataa Abrahaam Tarree sarpiraayizii godhe jechuudha. Bakka eebbaa yookaan immoo eebbisiidii kun itti geggeeffame waldaa muluu wangeelii qaxanaa huletti xooraayilochii itti argamu ture. Egaa namni Waaqayyoo kun achitti argame eebba kana hirmaachuu hin danda'u waan ta'eef faarfataan Abrahaam Tarree immoo kabajaan na affeeree jira waanta ta'eef jedhee bilbilaan CD kana eebbisiisee jechuudha. Innis immoo kadhannaa kadhatee sana booda namni Waaqayyoo namoota achi jiraniif akkasumallee CD kana irratti erga kadhateen booda immoo qarshii guddaadhaan yookaan immoo qarshii 700 nan fudhadha jedhee caalbaasii mo'atee jira jechuudha. Kun wanta baay'ee nama gammachiisuu fi namatti toludha. Akka kanatti yeroo wal deeggaran yeroo wal bira dhaabbatan baay'ee namatti tola. Namni Waaqayyoo raajiin Masarat nama garraamii fi gara laafessadha jechuudha. Egaa akkuma isin beektan faarfataan Abrahaam Tarree kanaan dura faarfannaa garaagaraa albeema 3 hojjetee ture. Garuu immoo albeema kana yeroo hojjetu mudannoo garaagaraa qaba jechuudha. Lakkoofsa 1ffaa fi 2ffaa yeroo hojjete umurii daa'imummaan waan hojjeteef akkaataa inni barbaaduu fi akka gaariitti saba bira hin geenye. Lakkoofsa 3ffaa irratti immoo wanti namatti hin tolle tokko irratti raawwatee ture. Innis immoo waadaan sobaa galamee fi haala hin taaneen mucaan gufatee ture jechuudha. Maarree egaa isa kaleessaa irratti immoo egaa namni Waaqayyoo tumsa kana bira dhaabbachuuf jecha egaa 700 albeema faarfataa Abrahaam Tarree deeggarsaa ta'uuf jechuudhaan bira dhaabbatanii tumsanii jiru jechuudha. Egaa eebbi albeema kanaa bifa ajaa'ibsiisaaf dinqisiisaan haala hawwataa ta'een raawwateera. Faarfattoota nuti qabnu qaqqaaliin amantoonni keenya bifa gaarii ta'een hirmaatanii jiru. Danuudhuma guyyaa kaleessaa sagantaaleen garaagaraa jiran keessaayyuu sagantichi bifa gaariidhaan raawwatame jedhu namoonni achitti argaman. Egaa suuraarraas akka argitan faarfannooti isaas immoo akka argitan bifa garaagaraan gadhiifameeti jira. Egaan hordoftoota keenya ammallee faarfannaan isaa yuutuubii irratti gadhiifamee jira waan ta'eef namni kamiyyuu seenaa itti eebbifamaa isiniin jennee isiniif dhaamna. Jabanni kee hin qabbanaa'u jedha. Egaa jabanni Waaqayyoo hin qabbanaa'u, ho'ees hin qabbanaa'u. Jabanni Waaqayyoo jabana sirriidha. Egaa olaantummaa kan qabu bakka hundumaatti egaa hangafa kan ta'e isadha. Bara baraan mootii kan ta'e jechuudha. Waaqayyo baraaf jireenya keessana eebbisu. Miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan subscribe gochuun maatii nuuf ta'aa isiniin jenna. Wantoota nuti isiniif gadhiisnu akka nama bira ga'uuf immoo egaa sheerii godhaa isiniin jenna. Eebbifamaa. Nutis immoo egaa hojii hojjennu hundumaaf hojii gaarii tokko qabannee dhufuuf jenna waanta ta'eef nu tumsaa nu bira dhaabbadhaa. Subscribe gochuudhaan hiriyoota keessan bira akka ga'uuf sheerii gochuun nu deeggaraa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessana eebbisu. Eebbifamaa isin jaallanna.